Nama bilbila kaasee nama wajjin haasa'u jira. Jum'aa osoo imaamni khuxbaarra jiru. Osoo imaamni khuxbaa godhaa jiru nama bilbila kaasee nama wajjin hello masjiida keessa jiradha. Eega jiraate maal godhaa kaasa? Aslan. Masjiida keessa jiraa namni eega jiraate maal godhaa kaasa dura? Dogongora guyyaa jum'aa nama hedduurraa argamu keessaa guyyaa jum'aa bilbila kaasuu, chaatii nama wajjin barreessuu imaamni khuxbaa godhaa jira. As taa'ee chaatii namaa barreessa. Nama geemii taphatu jira guyyaa jum'aa masjiida keessa taa'ee. Ayib. Jum'aan achuma zeeroo harkaa ta'a. Rasuulli hadiisa keessatti alayhi salaatu wassalaam man qaal li akhiihi yawma aljum'a namni guyyaa jum'aa obboleessa isaatiin ansit cal'isi jedheen faqad lagaa haasa'ee jira baacee jira biizii ta'ee waa balleesseetiin jira jedha rasuulli lagaa jechuun lamaani ajrii yookiin mindaa guyyaa jum'aa namni jum'a irraa argatu guutuu dhabee jira jechuudha. Akkuma hadiisa biroo keessatti walaysa lahu illaa ajru dhuhri mindaa salaata dhuhrii argatee gala malee mindaa ajrii badhaasa guyyaa jum'aa hin argatu jedha rasuulli alayhi salaatu wassalaam. As keessatti dogongoroota yeroo hedduu masaajida masjidota adda adda irraa argamu keessaa osoo imaamni khuxbaa godhaa jiru festaala qabatanii birrii namarraa guuran. Warri koree masjidaa gariin wantoota akkanaa isinirraa mul'atu sirreeffachuun dirqama. Diinii kana diinal islaamiin tiksuuf isa beekuun dirqama. Osoo isa hin beekne isa eeguu hin dandeenyu. Namni waan hin beekne eeguu hin danda'u. Beekuu qabna. Diin kanaaf erga hojjanne maalummaa diin kanaa sirnaan beekuu qabna. Diin kun maal qeebala maal hin qeeballe maal dhorka maal hayyamaa beekuu qabna. Guyyaa jum'aa festaala qabatanii yookiin sanduuqa qabatanii masjida keessa osoo imaamni khuxbaa godhu socho'uun dogongora. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Rasuul alayhi salaatu wassalaam namni guyyaa jum'aa dubbate yookiin obboleessa isaatiin cal'isi jedheen hadiisa biroo keessatti man massal hasa faqad lagaa namni cirracha masjida keessa taa'e namni cirracha keessa cirracha tuqedha rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam osoo imaamni khuxbaa godhaa jiru minbararra jiru cirracha tuqe jum'aan isa jalaa baddedha rasuulli. Namni gaafa festaala si ala qabanii sochootee birrii kiisii baaftee lakkooftee hagana keessaa naa deebisi inni illee hagas lakkaa'ee sii kennee gaafa sadarkaa kana gahes jum'aan hin jiru walumaa gala. Isa birallee jum'aan hin jiru si birallee jum'aan kee hin jiru. Isa festaala qabatee deemullee jum'aan isaa baddee jirti. Sihii festaala birrii ol guuree lakkaa'ee birrii 100 keessaa namni gariin fa'aa birrii 5 kenna haguma kennaa kennu Birrii 95 lakkaa'ee deebisaaf namtichi ganaa. Birrii 95 lakkaa'ee hagi inni deebisuuf hin taane birrii ay deebisi ay deebi'i mee birrii tiyya fudhattee deemte jedhee ganaa jarri ajandaa wal godhan masjida keessa deemanii. Dogongora kun. Hin kennin namni abbaan fedhe yoo dhufe kadhataan fedhe yoo dhufe kadhataan fedhe yoo dhufe birrii hin kennin osoo imaamni khuxbaa godhaa jiru dhooggaadha rasuula rabbiin dhooggan alayhi salaatu wassalaam. Jum'aa booda kennuu dandeetta. Jum'aa dura kennuu dandeessa. Erga salaatanii irraa bahan Birrii san niyyatteem yoo yaadatte kennuu dandeessa. Yoo dagattee baatellee Rabbi sin gaafatu waan ta'eef. Yoo yaadatte kenni osoo imaamni khuxbaa godhu immoo kennuun jum'aa kee zeeroo deebisuudha si harka.